Tamiimaa fi an obboleessa walirratti dhalanneedha. Tamiimaan baay'ee na jaallatti. Anis Tamiimaa akka obboleettii qofatti osoo hin ta'in akka haadhaa, abbaa, firaa, qaama koo hundatti jaalladhaan. Isinis immoo yeroo hedduu maqaa kootiin na waamtu. Abbaa yeroo naan jettu haadha koo natti fakkaatti. Dubbii keenya irratti anaaf Tamiimaan haadhaaf abbaa keenya erga dhabnee waggaa 4 ta'eera. Konkolaataa keessa haadhaaf abbaan keenya osoo waliin deemaa jiranuu konkolaataan gibee irratti garagaluudhaan lubbuun isaanii dabarte. Tamiimaan dadhabbii guddaadhaa fi cinqii meeqa keessa baatee waggaa 4 na guddiste. Yeroo haati kiyya du'anuu waggaa 16 yoon ta'e amma waggaa 20 ta'eera. Tamiimaan waggaa 23. Waggaa 3 qofaan na caaltus cabnee siinatti cabdee kana jechuun hin danda'amu. Qabeenya haadhaaf abbaan keenya walirratti nu dhiisanii deeman immoo hanga tokko jireenya keenya ni dhiiba. Ani hin baradha. Isiin garuu anaaf jettee barumsa akka barattee hin beektu. Mana barumsaallee hin deemtu. Maatii kiyya yookaan immoo akka haadhaaf abbaa kiyya taatee anaaf halkaniif guyyaa cinqamti. Anis kanaan immoo hedduudha kanan cinqamuuf. Guyyaa tokko yoo Rabbi jedhee akkan dabarsuufiif yookaan immoo baradhee bakka guddaa ga'ee isheedhaafis waan gaarii akka raawwadhu abdii guddaan qaba. Tamiimaan baay'ee miidhagdi. Anarra baay'ee namoonni hedduun akka miidhagdullee itti himu. Kanaan dargaggoonni hedduun jaalalaaf ni kaadhimatuun garuu isiin tole hin jettu. An hamman obboleessa koo kana amma bakka guddaa geessutti heerumuun barbaadu jetti. Sanaa booda anis kana yeroon dhaga'u onneen koo na caba. Osoo akkasiin jiraataa jirru baroonni darbanii anis hadha waggaa 20 ga'eera. Maqaan koo guutuun Abdii Mahammadin jedhama. Haadhaaf abbaan kiyyaa Abdii Mahammad Abdii waan kanaan jedhaniif bor bakka guddaa qaqqabee abdii isaanii akka ta'uuf Tamiimaan koo natti himteetti. Tamiimaan immoo yeroo baay'ee kana yennaa yaaddu onneen siinii caba. Hammattee teessee qaama mataa koo keessa hooqaa sirbana sirbiti. Keessumaa sirba Hacaaluu isa walirraa fagaanne jedhu baay'ee jaallatti. Yeroo qophaa teenyu walirraa fagaanne kunoo duddaa garaa taanee natti dhiiftee deemtee matisoo seenaa garaa hin baanee achi buutee kee dhabame akka miila bagrii waaree wal jaallachaa wal dhabnaaree haadhaaf abbaa koo mee eessa jirturee eessa jirturee eessa jirturee jedhaa yennaa boossu anis duukaan eemmaan harcaasa. Oboleettii koo hin boo'in kun hundinuu ni darba jedheetan jajjabeessaan. Isiin garuu caba onneetiin natti maratti boossi. Osoo akkasiin ta'aa jirru guyyaa tokko lafti marii lafaan nadhe hedduu na dhukkube. Sanaa booda hospitaalatti of arge. Hospitaala dhaqee yaalii baay'ee ergan fudhee ga'een booda gara manaa akkan deemu ajajame. Guyyaa 3 booda qoricha naa kennanii qoricha fudhataa yeroo kee itti fuufe. Sanaa booda qorichi kiniiniin baay'ee cimaa ta'e na ajajame. Kiniiniin kunis gatiin isaa baay'ee qaaliidha. Tamiimaan koo ammas kana naa guutti. Yeroo hunda kiniinii kana naaf bitti. Ani kiniinii kana liqimsaa jireenya keenya itti fuufeera. Sanaa booda akkasiin jiraataa jirru Tamiimaan rakkoo guddaa keessa waan seenteef qarshii dhabuudhaan jaalallee ishii tokko bartuu jalqabdi. Jaalallee ishii kanaa wajjin mana ni dhufu, ni taphatu, asiif achi jedhu, ni kolfiti, ni gammadi yeroo isaa agartu. Anis kana argusii garuu immoo jaalallee ishii kana hin jaallanne. Tamiimaan koo kiniinii kiyya kana naa bituudhaan itti fuufte. Meeshaa mana keessaa tokko gurguraas qoricha kiyya kana naa bitti. Anis immoo qoricha kana akkanatti naa bitu ishee hin beeku. Isheen garuu na dhoksitee meeshaa garaagaraa gurguruudhaan televezyiinii baaftee gurguraa, firiijii mana keessaa, meeshaa mana keessaa hunda baaftee gurguraa mana duwwaatti hambiste.
Ani immoo kiniinii kiyyaaf akka ta'e yookaan dawaa kiyyaaf akka ta'e hin beeku. Waan abbaa manaa isheetii wajjiniin kana nyaataa jiranu yookaan immoo ittiin bashannanaa jiran natti fakkaate yeroo hunda ittiin ka'a. Isheen immoo kana hunda naaf akka raawwataa jirtudha. Kan abbaa manaa isheetti himtu, kan dhirsa ishee kanatti himtu, jaalallee isheetti kan himtu. Sanaa booda jaalallee isheerraas birrii hedduu fudhattee maallaqaa bitti dawaa kiyya kana osoo akkasiin naa bitaa jirtu mana keessaa wanti hundi goge, wanti nyaatanullee dhabame. Anis sanaa booda gonkuma kun ta'uu hin qabu, qe'ee abbaa kiyyaa jaalallee keetii wajjin akkanatti hin onsitu jedhee Tamimaatti akka malee itti kaa'uun jalqabe. Sanaa booda Tamimaan koo dhiisee daraa naan jetti yeroo baay'ee. Ani immoo kana aareera. Jaalallee isii kana biraa hariidhaan yookaan ajjeesuu yookaan ana yookaan isa akka filattu godhe. Isheen garuu qoricha kiyyaaf jaalallee kana sossobdee qoricha kiyyaaf qarshii harkaa fuuti. Sanaa booda ani immoo jaalallee isheen kun mana keenya kana waan deegsaa jiruuf yookaan immoo waan qullaatti hambisaa jiruuf yeroo hedduu waliin dhaba. Yeroo baay'ees immoo isaan ajjeesuudhaaf jedhee shugguxii abbaa kiyyaa itti fudheera. Tamimaan koo garuu kana hunda dhiiftee danda'ee daraa naan jetti. An kana danda'uun yeroo manni abbaa kiyya gurguramuudhaa deemu kana akkamittiin danda'a jedhee tan guyyaa tokko dhirsa ishee kana addarra fuudhee tan shugguxiidhaan dha'e. Sanaa booda kufe ni boqote. Tamimaan kiyya fiigaa dhuftee shugguxiin harkaa fuuchuudhaa yeroo jettu shugguxii harka ishee yeroo tokko osoo harka isheen dha'e. Sanaa booda isheenis kufte. Sanaa booda lachan jiraatu gara hospitaalaatti fudhataman. Anis yeroo naqee dhaga'u Tamimaan akka harkarra rukutamtee harkisii mirgaa irraa cite. Sanaa booda mana hospitaalaa yeroo naqu dooktarri tokko na yaamee akkas naan jedhe. Akkam wayyooftee naan jedhe. Ayi ittuu natti jabaataara dhukkubni kiyya kun hin jedheniin. Sanaa booda dhukkuba kee kanan barree dhukkubni kee barii kaansariidhaam. Kiniinii amma fudhataa jirtu yoo guyyaa 2 dhaabdee lubbuudhaan guyyaa 5 caalaa taa'uu hin dandeessu. Kanaaf qoricha kana adda kunnaan lubbuudhaan ni dhabda. Kana immoo Tamimaa yeroo garaagaraa akkasii raawwataa turte himtee turte. Amma obolaatu irra ga'ee waan jiruuf kana fudhachuu dadhabnaan ati ni boqotta naan jedhe. Sanaan booda lafti naan mare. Tamimaa koo osoo hin beekin shugguxiidhaan dha'een. Tamimaan anaa jettee rakkannaan ana jiraachisuuf akkanatti of dhiphisnaan ani immoo ishee jireenya dhawwe shugguxiidhaan dha'een. Dhukkuba kiyya irratti naasuun kiyya wal makatee lafattan kufe. Anis hospitaala dhaqeen ciise. Tamimaanii fi an wal cina ciifne wal ilaalla. An boqochuudhaaf daqiiqaa waan na afan. Tamimaan koo harkarra waan rukutamteef akka ta'etti achii ol tarataa kaatee qoricha kiyya kana dhattee mana gurgurtee qoricha kiyya kana akka bitamuu na goote. Qoricha kana fudhee keetan gara biyya Hindiitti na ergite. Manni keenya gara miliyoonaatti waan baasuuf gurgurame gara Hindiitti deemetan yaalii kiyya fudhe. Jeeshaan erga yaalameen booda qaama fayyaadhaan gara biyyaatti deebi'e. Tamimaan koo garuu harkisii mirgaa irraa citeera. Anis erga fayyaa kiyya argadhee waanan qabu hojjedhee waanan dadhabe dhiisee tan Tamimaan koo jiraachisuu jalqabe. Osoo hin beekin nama naaf jiraatu jireenya dhawwe, nama naaf jiraatu ajjeesuu yaade. Tamimaa koo yoomuu sin jaalladha. Oboleettii koo yeroo hundaa keessa koo naa jirta jedhee tan waaqa koo dhiifama gaafadhe.